من الشيطان الرجيم. شيطان مال أجرسيس أرانتن إلا لم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أرقم على درباسه شيطاني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Gurbaan maraatame kun girateessa fayyuma qabaa dura. Kottu ni seentaa. Ilma kiyya ni seentaa kottu. Sina ilma kiyya. Hin baatu silaafuu. Ifinaasee akka maraata akkanarraa haasawitu siin beeka. Akka ija babaaftee kara biraa lallaaltu kanaanu na laalteeti waan dubbattu si dhibee. Sii. Harka naa seeni gaa. Naa seenuuf deema. Addee bareeddu. Taa'u. Eessa teesse? Narra moo? Lakki asirra hin baanu. Anis konkolaataan eeggachuu dhufe achi kursii sanarraa hin baanaa bara. Taa'e kaa'e yoo teesse maaltu na galchaan? Mana kaa kursiin tiyyaa. Lakki bar bareedina kanaan kursii guutuu kontiraata yoo fudhatte jeetiin bar sodaadhe. Taa'e. Dhiiroo dubbisuu maaliin jaan dhiiroo amma ni dubbisee ni dubbisa dubbisu yoon akka ta'e. Awwaa siboo maal sodaattaa miti. Maaliin jaan dhiiroo maal dubbisaa qoe. Bineensa taatee nan nyaattu. Lafee tiyya caccabsitee nan ququmsitu. Qoqortee nan hororomsitu. Ilma namaati. Lubbuun takka dhalatti gaafa dhalatte duuti. Lubbuun ol baati malee gadi hin baatu silaafuu. Hin dubbisa. Dubbisa qofa. Takka, lama, sadi. Bareedduu eenyu siin ja'an? Nama nan ja'an qabu. Maqaa keetiin baana. Maqaa kiyya maalirraa beeta? Waan fedhan aanan ja'ani. Maqaa kiyya akkam gootu? Mana gaafatta maqaa kiyya? Kanaaf hin dubbisinii siin jedhe. Lakkiin hin dubbisa. Mastiin deebisa. Abiddi. Lakkii bar waluma baranna je'eeti kaasii bareedduu akkanatti intala Oromoodha. Afaan Oromoo dubbattu si bareedduu tana. Kursii takkarra wajjin teenyee kaa maqaa keetillee osoon hin barin kaa akkanuma si biraa deemuun natti ulfaateetiin bar. Tarii kaa bakka biratti kaa yoo haajaan biraa si qabdee si arke kaa akkamittiin si dubbisaree. Kanaafuu kaa maqaa kee baruun qaba jeetiin bar maqaa kee si gaafadhe. Maqaan kee eenyu haa jennu mee? Maqaa kiyya Turinee naan ja'an. Ati hoo eenyu siin ja'an? Haa wal barannu haa. Waaw mirga naa galte ammaan tana gaa amma gaa kunoo taate bommaan tana. Maqaa kiyya anis mirkan naan ja'anii turinaa naan ja'an jette maqaa kee waaw nuuf turi jechuudhaan si'a maqaan kee kun oo ganda keessan hedduu si jaallataa jechuudha. Mali eessa galta yoo? Ee ganda keenya waan na jaalatuuf maqaa kana naa baase. Hattaadhaan gala. Ati yoo eessa galta? Yaa harricha ilmi kiyya seentee haa hin baatu. Dhiirti duraan akka sareeti. Saruma fuuldura qaban godhu dhalaan tottolfattee dhalaa tottolfattee agarreen. Si dhumatti yaa ilmi kiyya seentee ilmi kiyya naaf seentee qoy ati aficha. Maal isaa ifiin haasa'u jirta moo bilbilaan nama dubbisu jirta moo akkami? Maal taate hoo? Lakkii ifiin haasa'utti hin jiru. Eessa galtaan siin jee barati hoo an hattaan gala. Maal jette isa eessaan gala jettee? Haddaa haddaa haddaa. Waaw! Olluma kiyya naa fide akkam. Oh rabbiin kun gizee naan fedhe narraan fageessuu qaba. Haddaa olluma kiyya. Maal jette ati hoo? Hay ollumaa ukaa anis bar haddumaan galaa bar hadduma tanaan gala ollumaa ukaa wal agarra haa yeroo biraatis. Lakkoofsa kophee faa ni qabda. Waan kaa irratti quxurii ta'e si ilaalan jechuu kiyyaa bar. Maali takka lakkoofsa kophee nama gaafachuun dhufe lakkoofsa kophee biyyaa akkam goota? Bareedduu teenya sii bareedduu tana faaraan ta'in kaa sii bareedduu tana nama hariifa ta'e nama abshaala ta'e gaa maali. Lakkoofsa kophee hoggaan sin jubar lakkoofsa bilbilaan sin jechuu kiyyaa. Akkam goota lakkoofsa bilbilaa kiyya hoggaan sii kenne? Isin dhiirti ammaa ajaa'iba qabdanii bara. Lakkoofsa bilbilaa dhalarraa fudhattanii nama galgala gisee hirriibaaf hirriibni isin didee gara gaggaltanii hirriibni isin dide nama bilbiltanii warra biratti hiraar nama gootan kafa nama gootan. Lakkoofsa bilbilaa kiyya akkam goota? Lakki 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 bareedduu tiyya bar anaaf jechaa miti bar ansumaaf jeeti bar. Yeroo akka haajaan si qabde yoo na bilbilte faa jeeti bar. Kanumaafin kaa anis haa tarii haajaan faa yoo na qabde jechuun kaa waa sirraa ergifachuu waa sirraa liqeeffachuu faa hoggaan barbaade takkaa atis narraa liqeeffachuu narraa ergifachuu hogga barbaadde yaa jechuun yaadana jijjiirrachuu faa hogga barbaadde akkana bilbiltuufi malee ani lakkee kaa anaafi miti an matuma keeti sumaaf jeeti boo. Ati qabaa saate haa? Anumaaf jettee, anumaaf yaaddee. Wuy! Waanumaaf yaaddee. Haa qabadhu haa. Oltaanaa. Ooyyee. Oltaanaa. Mirkaan. Kottu gamanaan jira. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Wa'alaikum salaam warahmatullahi wabarakaatuh. Mirkan akkam nagaan dhufte taa'i. Afichoo mee oltaanaa keenya taa'uu dura dumaashiin amma irraa ar'alle ilaa arraa hanga arraa hin galle jechuudha. Ee hin galle yaa mirkan baran siin jeetiin jira tiyyaa abaaramtuu nan jalaa hafi jechaani oolu san bira kutte namni san bira dhaqe bar hin deebi'u. Hin galle hanga ammaa. Manguddoo illee itti erge itti erge dadhabe himachumaa'u didde waan taate. Hay waan kana na godhee jettee hin himanne maaliif hin sokke jette duuba manguddoo yeroo dubbattu. Yaa mirkan hin fedhu hin galuu malee waan biraa hin dubbattu. Inninis harkate haatti toltuu numa jetti. Ani hin beekne yaa mirkan. Taa'i mee ni haasoyna. Taa'i kaa maa dhaabbatta atis dadhabdee dhufteeti gad taa'i mee. Aficho mee ani gad taa'uu dura dumaashii bira deemeetiin adda hubadhu malee kaa ani beektaan hin dhoysitu. Ee ati duraanuu hedduu waliif galtani obboleessa kiyyaas siin jetti. Kanaafuu adda hubadheetiin kaa maal akka taate suuta haasessee keessaa baasa. Taa'i mee nagaatti deeme an deeme achiin deema ati taa'i boo. Hin taa'u an dumaashii mana hin jirre fideetiin dhufa malee. Eegaan dhufe booda hojii haasoyna. Mee deemi ilaali gaa. Deem hubadhu maal akka taate. Haaya deeme ol taana asalaamu alaikum. Wa alaikum salaam deem gaa kheyriidhaan si haa fidu. Mirgaan keenya akkam nagaa fayyaadha. Alhamdulillah moominaa teenya nagaa fayyaan qaba ati kam jirta nagaa fayyaadha. Hay har'a eessaa ganda keenya dhufte? Maal har'aan tana qoree maaltu si duraa fuudhe? Eessaa dhufte har'aan tana? Hay bararra wayi akkasii ilmaa ganda keessaniyyuu miti bar isin birattin akkana ol deemu jira wayititi. Isin birattin ol deemu jira ati. Isin bira hogga jettu mana keenya moo? Mana keenya deemta? Ee isinuma bira manuma keessan manuma keetittiin deemaa manuma kee. Ati yoo eessaa gadi ol dhufte yoo eessaa dhuftee ammaan tana gadi ol dhuftu? Anis ganda ollaa kas jalaa kanatti haajameetumaan gubbaa gad bu'ee kaa. Akkumaan liiftii ol seene si arke. Jaartii saahiba keetiitiif deemtaa yaa? Ee kaa maali nama sokke firraa galchanii firraan galchitu maali sokkituu si bira dhufte usteetuma qabattee cal jettee teessaa yaa moominaa teenya maal taate ayi akkanas sin beeku durii maal taate yoo. Bari Ameerikaan keenya qabadhee taa'ee odoo hin ta'in saahibni keetis haa waa jalan dhufne eegana bira dhufte torbaan geessee haa eeguma jirra kaamee nama jala dhufuutiti jaartiin saahiba keetii tuni saahiba kee wooma jejjettii beekta. Kanumaaf hin kaa nama dhufuun eegu jira malee kaa galchituu beekta manguddoon namarraa galcha. Kanumaan eegu jira kaa eega dhuftee moo kaa baga dhufte koottu wajjin ol baana wajjumaan galchina koottu. Eeyyaa maafiyaa teenya bagaan dhufe miti san nama sin beekneef himiyaa sin beeka. Maal jette mirkaan maal jette? Eeyyaa moommoo teenya barra ilma har'aan tan akkana gaarii ta'uu kee kanaatu na ajaa'ibsiisee egaa an siin beekaa beekta. Akka keessani kaa gadhawaa shikaalatti gadhooyte moo akkamigaa? Shikaala ati namaa gadhooyte maaltu buqqisuu danda'a miti kara dhalaa kanatti. Akkam goota yaa miciyoo qabadheen teenyeen hogganaan jettu haa? Lakki yaa mirkan keenya wallaahi wallaahi waan akkas hin godhu bar nama hundaa miti bara nama tokko tokko kan lola irraa qabu kan ija irraa baafachuu fedhan akkas godha malee an nama hunda akkas hin godhu bar an dhiisee bar waan sanillee dhiisee waan akkasittillee dhiiseetiin jira firraa hundumaa. Yaa qaalii teenya laal an na bira teessee egaa qeensatti dhiibuu hin danda'u waan hin ta'eef laal kophaa isiitiin dubbisuu barbaada. Mirkan si dubbisuu fedhaa kophaa ta'e jettaan haasuuta. Garuu gaa shikaala keetti gadhooytee suuta biraan bayina yaa. Okay? Abshir abshir mirkan keenya akkas hin godhu rabbi nagaa godhe isaa galchi saahiba keetiif ijaartii isaati an akkas hin godhu akkas hin godhu abshir abshir. Intal. Gurbaa saahiba jaarsa keetti sanii dhufe ala dhaabbachuu jira. Mirkan moo? Mirkanii dhufe? Ee. Ala kana jira? Ee. Ol ba'ee moo? Ee, wajjin ol baanee bara ammaan tana. Liiftii wajjin ol baanee. Liiftii isaan dura keessa jira. Akkuma liiftii ol seenettiin arge anis. Wajjin ol baane, kunoo karra jala, hulaa jala, hulaa dura jira. Kan seeni jin kophaan dubbisuu barbaadaa naan jee, amma na kaaniin seena. Garuu ammoo an si hime, waan ija teetiin agarte. Haasi gowwoomsanii gamaa gamana si galchanii haa gowwitti. Fiita biraatii wajjin nin baradha jee torbaan guutuu achi bashannanaadhaa kophaa ta'e mana keessa galta. Gamaa gamana dhahee amma mirkan afaan isaaniin beekaati, arraba isaa saniin haa gamaa gamana dhahee si galchu haa. Itti dhiisina yaa mammoo teenya, gowwaan akka dur hin jirtu. Itti dhiisina. Mirkan nama dirqamaan na galchuu miti, mirkannaaf hubbata waa hundaa. Yaan deemee kan isaan ijeen gurbaan nama ala dhaabbachuu jira. Mirkan yoo nutti aare.